guyyaa sadaffaa humna waaqarraa ittiin dhufe dhagaa kiloogiraama 100 ofirraa fonqolchee darbate ka'ee guyyaa 40 karaa hin mamsiifneen qulqullootatti dhala nama hundumaatti mul'ate otoo namni ijaan ilaalu otoo namni isa hawwu harkaa ba'ee sokkee gara deebi gara dhufetti ba'ee sokkee wangeelli galgala namaa tolcha. Nana mana dhuma baddee deemta miti dhuma toltee deemta. Edaa jedha wangeelatti nana mana jedha. Dhuma baddee deema miti dhuma toleen deema jedha. Eebbi ammaara meennumne kan galgala namaa tolchu bara baraan harka keerra haa ta'u. Har'a hoteela keessa hojjechuun har'a karaarraa kophee xaraguun har'a waan hojii xixiqqoo hojjechuun har'a mastangidoo adda addaa hojjechuun kufaatii kan isinitti fakkaatu galgalli kee Waaqayyo eebba ammaara meennumne albuuda ammaara meennumne kuufama jireenyaa kuufama eebbaa kuufama milkaa'inaa galgala keerra siif haa ta'u jedhu. Hojii hojjechuun kan barbaachisu kophaadha. Amma yeroo humna qabnu ciifne humna dhabnu dhukkubaaf rakkina nurra ciisa. Amma dargaggeessi maal ta'uu qaba? Ka'ee hojjechuu qaba. Wangeela kanaan ka'uu qaba. Wangeelli humna hojii nama barsiisa. Humna jireenyaa nama barsiisa. Galma gahiisa namatti agarsiisa. Goolii ofii biraan nama geessisa wangeelli. Namni wangeela yoo uffatee deemu obboleessa kiyya. Hojii wallaalu. Karaarra wallaalu. Mata duree jireenyaa wallaalu. Gaa'illisaa, mul'atisaa, abdiisaa akka babbadaande iddoon taane dhaqeen dhaabatu dhaabbii tola namni wangeelli argatu ammaan dura ergaan qaba wanti baay'een sirratti badeera yoo ta'e maqaa baay'een sitti ba'eera yoo ta'e sababa kanaaf arrabsoo baay'ee baatteetta yoo ta'e ilaala dubbata har'aa kaasee si bareeda jireenyi kee wangeelli kun si bareecha. Wangeelli bara waldaa keessaa ari'atame namni waldaa irraa waan garaasaa haasa'u waa'ee haadha manaa waa'ee jireenya isaa haasa'u. Wangeelli waldaatti dhuunfaa deemuu aboo. Maadaakkaya. Eenyuun sumaan ibidda sirra kaa'ee miila keetti hidhamee laphee keetti hidhamee mataa keetti hidhamee arraba keerra ergaan kaa'ee hundii keetti sabbannee hafuura hidhamee ammaan booda gootota wangeela iddootti deebisan gootota dubbii waaqayyoo iddootti deebisan gootota Yesuusiin madiragiitti deebisan duudhaadhuu baagaasuu waaqayyoo gootota Yesuusiin iddoo isaatti deebisan. Ameen. Suufii uffatanii karabaataa jijjiiratanii konkolaataa miliyoona 20 balbala dhaabanii warra wangeela waldaadhaa ari'atan otoo hin taane gaafa isaan dhufan namni faarfannaa addaan kutee gaafa isaan ol seenan namni lallaba addaan kutee amma Profeetiin keenya dhufaniiru jilbaan daa'imaa kan jedhamu otoo hin taane goonni nuti jilbaan deemnee waa'ee isaa haasofneef finne iddoo haasaatti dhuunfaa deebi'u. Kuni mirga qabu madina kibiyya Itoophiyaarraa madina kibiyya Oromiyaarraa wangeelli dootaa deebi'u. Wangeelli dootaa deebi'u. Wangeelli do'ansarraa gadaabamu. Wangeelli dootaa deebi'u. Wangeelli do'ansarraa gadaabamu. Iddoo itti shaqannee afoosha ijaarrannee dabareedhaan waa walii kennine itti sirbinu miti manni Waaqayyo. Iddoo tabbaan ergaa guddatee dhufee ergaa isaa budduuqsee dhala namaa biraan ga'ee deemudha malee iddoo namni itti wayyaa geggeeddaratee dhufee of agarsiisu miti manni Waaqayyo. Dadhaboota lafaa kaasuudhaaf dhufe. Shoo sinaa urgeessu Waaqayyo. Ammaan booda nana mana Waaqayyo gootota kana fayyadamee hojii dinqisiisaa waldaa isaa keessatti hojjeta. Kanaaf wangeelli andii fayyinaa agarsiisudha. Wangeela akka kopheetti hidhachuu jechuun karaa ittiin fayyinni argamu irra deemanii deemsisuudha. Wangeela akka kopheetti hidhachuu jechuudha. Karaa ittiin fayyinni argamu irra deemanii deemsisuudha. Ofiis fayyanii namootas fayyisuudha. Fayyina lubbuu, fayyina jireenyaa. Imalli fayyinnis daandii barbaada. Daandiin imala qulqullootaa fi fayyinni galma qulqullootaa Yesuus ilma Waaqayyooti. Inni immoo wangeela Yohaannis 14:4 karichi dhugaan jireenyi eenyu jedhan ana jedha. Lallabni keenya mata dureen isaa dhumni keenya mata dureen isaa tajaajilli keenya ka'umsi isaa xumurri jireenya keenya Yesuusii fi Yesuus jechuudha. Daandii keenya irratti
imala keenya irratti kan barbaachisu Yesuus. Kanaaf yeroo mana baatan yeroo mana normal foon keessanii yeroo mana baatan Yesuus ina fuuldura baasaa baatu. Beena fuuldura ida. Abboommii guddichaa fi ergama guddicha. Wangeela inni jennu daariidhaa madaariitti wangeela inni jennu wingii lama qaba. Ergama guddicha qaba, abboommii guddicha qaba. Ergamni guddichi dhagaa eessa dhaqnu? Iddoo dhaqnu nutti hima. Ergamni abboommii guddichi raawwadha waan jedhu. Raawwannee tummoo dhaqna. Wangeelleedha. Ijoo lamarratti dhameeraadha. Inni tokkoffaanidha. Abboommii guddichaadha. Inni lammaffaan jedha. Ergama guddichaadha. Abboommii guddicha jechuun Maarqos 12:31. Abboommii guddicha inni jedhu. Maayinis inni waan lama qaba. Wangeeleenis boqonnaa 14:15 gubbaarratti maal jedheera gooftaanii yoo na jaallattan abboommii koo eegaa. Abboommichi maal inni jettanii gaafa dhaqxanii barbaaddan Maarqos 12:30-31 gubbaarra jira. Akkana jedha. Waaqayyo kee goofticha garaa kee guutuu, yaada kee guutuu, jireenya kee guutuu, humna kee guutuudhaan jedha jaalladhu jedha. Kun abboommii guddicha keessaa tuqaa jalqabarra jirudha. Tuqaa lammaffaan achumatti itti fufeetu nama jedha. Nama person human being nama nama akka mataa keetiitti jaalladhu. Baalanjaraahim enda raasii udati.